Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu daawwattoonni simaaftuu hundi keessan baga jiraattan jecha guyyaa har'aa kana aappii tokko isiniif qabadhee dhufe. Aappii sunis maal yoo jettan Areemanii aappii jedhudha. Aappii suuraa keenna yoo inni fakkeenya blur ta'e ittiin qulqulleeffanna suuraa keenya. Fakkeenya akkuma suuraa as gubbatti arguu jirtan kana yoo awwala akkana jiraate, awwala akka garanaa kana jiraate, akka kanatti ilkaan faa yoo mul'atuu baate akkasitti akka itti jijjiiran. Aappii kana isiniif qabadhee dhufee maqaan isaa ammoo Riiminii jedhama. Akkuma keessa gad seentan akkana jira. Keessa gad seennee akkaataa fayyadama isaa isinitti haa mul'isu. Erga keessa gad seentanii haala kanaan akkanatti isiniif fida. Okay, go itti gootanii. Erga isiniif fidee inni jedhee ka'ee suuraa keessan ka dhiquu barbaaddan wayii mee suurama kanatti galchee haa laalu. Erga akkana inni isiniif ol baasee jedhee enhance gootee wanni tuqxanii. Awwalatti yeroo isin tuqxaneettan beeksisa kana isinii fida. Beeksisa walirra hidhama waan qabaatuuf aappiin tokko yoo irra dhooytan beeksisa isinii fida jechuudha. Baay'inaan aappiin intarneetaan ni lakkisu. Ni eeydanii haga inni daqiiqaa kana qoxxoree ka'u ni eeydan. Salaam alaikum. Alaikum assalam. Maal fiite jedhanii asirra argamu hin beekan. Eessa buutee dhabee? Eessa buutee dhabee? Malam. Ima eeydanii ergasii daqiiqaa miti sekondii isinii kenna. Sekondii 10 wayii akkas isiniif kenna, jala kanan ilaallattanii ergasii duuba deebitan jechuudha. Sakandii eega fixee xiyya gubbaa kana tuyxanii of duuba irraa ni deebitanii xiqqoo ni eeydanii X tuyxanii irraa balleessitan jechuudha. Suuraa keessan haala kanaan awwala akkana ka ture akkanatti isiniif deebisa jechuudha. Addeesse akkanatti isiniif deebisa. Hojjetanii amma akkanatti isiniif deebisa. Ijji isaa awwala diimtuu turte akkasuma immoo qajeelaan mul'atu addeessee akkanatti ijaaf ilkaan illee qajeelaan mul'isee baasee jira jechuudha. Ergasii mallattoo xiyyaa gubbaa san ni tuyxanii gabbuufatuuf jechaadha. Erga save ta'ettu kana ni gootani. Jettanillee dhumarratti ammallee viidiyoo kana isiniif fida. Yookaan ammoo beeksisuma biraa isinii fiduu danda'a jechuu isin irratti. Taaju. Ya Allah ከወንጀ Faamani dhiyaatee sabsaan. Eenyuti? Sabsaan. Erga sanii sekondii inni isiniif qoxxore kana sekondii eeggattanii irraa balleessitan akkuma awwalaa sanitti. Haaya, gubbaa kanatti xiyyaa tuyxanii duuba irraa ni deebitanii eegas X ni tuyxanii haala kanaan mallattoo kana isiniif argisiisa. Save.